Live irra jirra. Homaa irra jiraadhaa abshir. Meebii akka intiniin qofa. Footochi bareedaan. Duuba kanaayis akka irra jirtu qofa beeka malee rakkoon hin jiru. Voice recognition is not available. Phone is not linked. Check the phone before using this feature. Ay! Qiddaan. Kan ergamaa keenya itti raamatamu isaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaadhaa jirtanii fayyaadhaa alhamdulillahi. Baga nagaadhaan jirtanii guyyaan addaa guyyaa seena qabeessa wayii ta'uudhaaf deema fakkaata. Yoo Rabbi seenaatti godhe, yoo ummanni inni hojjetaa jiru kun ikhlaasaan godhe, yoo ummanni fuula Rabbii barbaacha godhe, dhiiga nama tokkootiif balfuun garuu kana biratti inni jalqabaa haqqii Walloo Rabbi inni isin haqqii Walloo, haqqii Daawwee kan namni 200f meeqa dhumee nam tokko hin dubbatin, nam tokko hin qufa'in, nam tokko hin barreessin, nam tokko hin gargaarin, nam tokko waa'ee jaraa maqaan dhayin kan jara Rabbi haa dubbatu. Inni kunis tokkuma immoo namni namooma irratti tokkuma nama waan ta'eef jecha namummaan qofti hin ga'a balfa namaa balfuuf. Utuu amma inni miidhamee jiru kiristaana ta'e, inni miidhame inni miidhee jiru islaama ta'es akkuma kanatti hawwii waadhaan nama waan ta'aniif jecha malee dubbiin namooma ilaalti. Namooma ilaalti. Kanaaf daawwattoota keenya, namni nama tokko ajjeesa zulmiidhaan ajjeese akka nama biyya guutuu addunyaa kana guutuu fixeeti. Namni nama tokko itti hambifate immoo akka nama addunyaa kana guutuu hambiseeti. Rabbitu kana nuun jedhe. Jecha Rabbii sana warra dhugoomsu Rabbi nu haa godhu isiniin jecha. Haqa Walloos Rabbi hin dhiisin jecha. Haqni Walloo immoo hin hafu. Gaaf tokko haqni namaa kun, dhiigni namaa kun taa'ee taa'ee of hima. Taa'ee taa'eetii bakkee ba'a. Yeroo hundaa akka ukkaamametti hin hafu dhiigni namaa kun. Namni zulmiidhaan namatti waa hojjete takkaa nagaa ba'ee hin beeku. Akkuma beekamu warri waa namatti hojjete amma duras yaa waan offolle hundisii qabriitti wal arguu teessi. Hundisii akka asitti waa addunyaa irratti nafne waan sana namatti hojjeteedhaaf, waan kana hunda ilma namaa miidheedhaaf, kana hunda ilma namaa zallameedhaaf duniyaa irratti namni nafne. Amma hadhaa du'aa dhufe gara fuulduraatti du'uuf jiraata. Isuma kana wajjin galaasaa guduunfateeti kan inni deemu. Wa minal ajaa'ib, inni isa kaleessaarraa namni hadhaa baruu dhabuun, isa yeroo darbe dabarfate keessaa namni hadhaa baruu dhabuun, waa tokko hamma fedhe jabaa bira taatu, hamma feete jabaa taatu, hamma feete waan feete qabaattu, wallaahi maashixaa diinqa fir'aunaa keessaa mushuxni harkaa buunaan bismillaahi jennaan, bismi abii jettee gaafate intalti fir'aunaa. Maqaa abbaa kootiiti moo Rabbii biraa lafaa qabde jennaan, wallaahi rabbii wa rabbuki wa rabbu abaa'iki jetteen. Rabbiinan bismillah jedhe sun Rabbii kee, Rabbii koo, Rabbii addunyaa kana khalqe, Rabbii ani isaaf jecha isa gabbaruudhaaf jecha uumame jettee yeroo isin jettu, ahaa, idan dhaqeetan abbaa kootti himaa innaan dhaqii odeessi jetteen jennaan dhaqxee abbaadhaan, abboo Rabbi si malee jiraadaa jettee gaafatte intalti. Abboo haadha dhageenye gaayi si malee Rabbi jiran seene, Rabbi biraa bakkee kana jiraa kan garbittiin dinqa keenyaa isiin maxanaa mushuttu Rabbi jettee waamte bismillah jette maqaa abbaa kootiitii jennaan, maqaa abbaa keetiitii miti jennaan naa waamaa jedhe. Laale izzaa i'laa'a olaantummaa namni akkatti jiraatu jiraachuu dadhabe akkatti du'u naman gaafatu bara. Gaafa akkatti jiraatu dhabe namni akkatti du'u naman hin gaafatu. Gaafa rakkate, gaafa lubbuun as geesse butta namarkaa ba'a. Maaliif jennaan si taa'uu jiraataan jiru miti. Maam taa'ee maal eegare bakkamsaa taa'ee iyyuu malee u'uu jedhee. Kanaaf maashixaan dinqa fir'aunaa sun maal jedheen fir'aunaan? Eenyuun baantaa jennaan, rabbii warabbuka jetteen, warabbuka jetteen. Warabbu aaba hundatti lakkooftee qaalittiin jennaan, egaa akka inni ilaalatu namni laalaa namni laalatu ilmoo keessaan jalqaba. Ilmoo fuudhee fir'aunaan ilmoo meeqaa? Ilmoo shan intili tokkotti keessatti awwaale. Sadii moo shan isa? Shan ijoollee. Shan. Shan zayitii naa danfisaa jedhe. Maaliif zayitiin danfifama? Maaliif bishaaniin wayyuu jennaan, zayitii kana dafee laaleessa nama. Zayitii danfisiisanii yennaa zayitii wace jedhu ijoollee yeroo asii keessa buusanu lafeen dakaa sibiilatu qadhaqe gubbaa kanatti foon dhiise yeroo asii keessa gabbuusan. Amma utuu keessatti butu isii harma hodhaa jirtu harmattii buqqisee, gara jabeenyiis Fir'aunaa wanni caalu hin jiru, harmattii buqqisee baarii keessa gabbuufnaan, yeroo zayitii keessa gabbuufnaan lafeen gubbaa kanatti "Waa tokkon sitti dhaammadha" jette. Laa, gootummaa bika kana jedhu laal. "Waa tokkon sitti dhaammadha, Fir'auna, yeey, waa tokkon sitti dhaammadha" jetteen. Maal inni jennaan, "Lafee ijoollee kootiitii fi lafee koo walitti qabee bakka tokkotti na awwaali" jetteen. Rabbiin biratti ittiin dhaadadhaa sii jechana kana ta'e jedhee. Shuuf, kana qaba maanaansaa, ergaansaa, risaalaansaa. Si sodaataan jiruudhaam ati na ajjees amma of ilmoo ofii irratti sabartee ofii irratti hin sabartu jechuudhaa fi isiis fuudhanii keessa buufnaan isiinis fuula Rabbii isii dhayte. Fir'aawnaan isinuma dhaqeen boo achitti wal arga namni. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. جمال، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زيادة وإضافة. والله raayyaan nu hambisnee fixe. Wanni jiru, insha Allah, zulmiin yeroo duraa waggaa akkana laalan waan milkooytu fakkaatti, boodammoo abbaadha miiti. Waan abbuma deebuu keessa, abbuma waan san hojjetetti deebuu keessa zulmii. Warreen zulmii dalagan hundi addunyaa irratti seenaa isaanii waggaa laallu akka hamatti addunyaa irraa deemanii, waan hamaa isaan mudatee, waan jiruu tana keessatti ni mudanna jedhanii hin yaadiniitu isaan mudate. Ammas namni Muslima irratti zulmii hojjetaa jiru kun, wanni kun zulmiin tun ta isa galaafattu ta'uu mala. Rabbi ta isa galaafattu haa godhu. Akkan. Insha Allah. Aamin. Yaa Rabbi, aamin. Wanni amma ka'e tun, rakkoon Muslima Gondar irratti adeemaa jirtu tun, yeroo hedduu beektaa, Nabiin sallallahu alaihi wasallam akka jedhe hadiisa sahih keessatti: "إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته" je. Rabbiin zaalima yeroo kannaaf je. Akkan. Zulmii lammaffaa dalagaa, sadaffaa dalagaa, gaafa achii qabe immoo harkaa baafachuun hin jiruu je. Arraahu tan Gondar tun takka abba galaafatti, takka isaan galaafatti, lamaan irraa lamaaniin waan lamaaniin ala Lamaan ta'uu keessaa teessu. tokko. Lamaan keessaa tokko. Tokko abbaa galaafatti yookaan warra waan kana hojjechuu jiru galaafatti. Kanaaf insha Allah nutis du'aa itti goona. Zulmiin ummata Muslimaa irra deemaa jirtu tun, zulmiin arraan tana dirre baate tun, ta isaan galaafattu san Rabbi haa godhu jenna. Abbaa fi ilmallee waliin ta galaafattu Rabbi haa godhu jenna. Akkaan. Insha Allah yeroo gabaabduu keessatti kheyrii dhageenya inni akka jenna. Arraahuu wanni naannoo hundaa mul'ataa jiru waan nama gammachiisan. Namni salaatee akka salaatiin ala gabbahee dinne roorroo jechuu jira. Dinne zulmii, dinne miidhaa jechuu jira. Insha Allah itti fufaa, qabsoon itti fufaa, zaalimni ni kufa. Akkasitti namuu haa hubatu jenna. Insha Allah waan itti da'an sheekota gurguddoo hedduun nu bira jira. Dr. Muhammad Salih jira, Sheekh Abdurrahmaan jira kun. Ergaa kee lammadhu cimaan eessa arbaa. Abdurrahmaan dabarseessu. Abdurrahmaan. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagalee ol fudhadhu. Sagaleen takka ol fudhamtee hin beektu kan isaanii. Isa jirti ol kaatee sagaleen. Sagalee hin jirre ta'u. Waan okkotee keessa hin jire fallaan hin fuudhu yaani. Hin fuudhu, hin fuudhu. Waan goote ilma godhi. Waan okkotee keessa hin jirre fallaan hin fuudhu. Dhugaadha. Fudhuuma sababbii kan. Haasaamee wanni hafes waan jirtu du'aa uummattii da'uudha. Uummanni keenya ammaan tana du'aa uummata haajama guddaani. Tokkummaattis haajama, gargar faffaca'uun jirti. Bakka jirutti garaagarummaa isaan jidduu jirtu ta'a addaan nama fageessitu eeggatanii gara tokkotti deemuudhaa fi tokkummaa qabaachuun dirqama taati. Tokkummaa goonni tokkummaan Musliimaa ni barbaachisti. Fageenya sadda jiraatu bakkuma jirutti waliif irreedha yooniif tokkummaa qabaate. Tokkummaa qabaatanii bahaa dhihaa walii dhagahanii, rakkoo bakka sana jirtu jira jedhanii dhagahanii dubbachuun hedduu bareedduudha. Akkuma amma obboleessa keenya Raayyaa dubbatee, rakkoo Walloo dubbachuu dhabanii hanga ammaa turte. Rakkuma Walloo tuutuu gisee miidhaa takka bakka takka dalagan kana biraatiin Rabbi deebisa. Tanuma Walloo Rabbi asiin kafaluu deema. Kan nutti mul'atu amma. Haqa warra Walloo Rabbi lafatti hin dhiisin kajeessan Rabbi asiin kafaluu deema fakkaata. Warri miidhaa dalage akkuma amma jedhamee dura miidhaawwan isiin gootu hirriiba nama dhorkiti. Namni nama zallamee rafuun hin jirtu kana. Qawwee qabaatee, taankii qabaatee, madaafa qabaatee rafuun hin jirtu kana. Nama miinaan sin raffisu. Dhiiga namaatiin nama hin raffisne. Dhiiga keenya bakka badetti Rabbi haa baasu. Obboleeyyan keenya warra deemanis Rabbitti araaramu, warra shahiida Rabbi haa godhu. Amiin. Amiin. Deeme nam deeme harka namaatiin du'e silaa shahiida ta'uun shakkumaan qabu biyya teenya kanatti. Keessumaa Zulmii irratti irra namni ittisuu irratti hundi shahiide. Hundi shahiida. Laal, bakka shahidummaa kana namni addaan haa baafatu. Ayyee. Dura ummata keenya ka Islaamaa, wanni ka aalama kanarra jirtan, wanni isin hin jennu, jiini keessa jirru kun ji'a Ramadaanaati. Ummata Islaamaatiif yeroo hundaa'u jiini Ramadaanaa ji'a nasriidhaati. Jiini Ramadaanaa yeroo hunda ji'a nasriiti. Akka fakkeenyaa yoo fudhanne, Badri Ramadaana keessa. Fatiin Makkaa. Ramadaana keessa. Nama xiqqaan nama guddaa injifatuun, humna osoo hin qabaanne nama humna qabu injifatuun, Qaadisiyyaan lolli Sa'ad ibn Abi Waqqaas hoogganaa ture nama kuma meeqaatam nama xiqqaadhaan cabse sun lola. Lolan beeyni seenanii sanuu arbaa lolan. Najjaash. Sunis Ramadaana keessa. Akkasuma lola Andulus keessatti biyya taarika seenaa Islaamaa keessatti wanni Ramadaana keessa lafaa ka'e zaalima numa galaafatti shakkinaa. Ragaan kanaa Akkam isin? Biyya teenya tana keessatti waan dalagamaa ture. Haile Sillaaseen Bareeda alhamdulillah. Ramadaana keessa uummanni firraa fi'e. Dargii Ramadaana keessa firraa fi'e. Akkasumatti zaalimni hundi Waa hojjettanii. وكذلك maal jee وكذلك نفعل بالمجرمين. Maal jette? Cufaa'uu karaan sanuma. ألم نهلك الأولين؟ ألم نهلك الأولين maal ثم jette نتبع Sheekh الآخرين Eh. وكذلك نفعل بالمجرمين. Karaan sanuma inshallah nasriidha fuuldurri nasriidha nasriidha har'a waan nasrii urgaa'aa bar naannoo hundirraa Borni qaqqabsiifta. Nasrii nu haa dhageessu. Islaamni zallamamaa uummanni keenya zallamamaa. Hanga boriitti ni qaqqabsiifta. Namni zaalima hunda zaalimni yoo harka Rabbitti ol qabe du'aa'ii qeebalamtuu keessaa takka du'aa'ii zaalimaati. Mazluumaati. اتق دعوة المظلوم وإن كان فاجر وإن كان كافر وإن كان منافق. Du'aa'ii akkaan qeebalamtu keessaa du'aa'ii nama miidhameeti. Du'aa'ii nama miidhamaa yoo inni jajallaate illee nama Email sii ergaa? Saniifuu inshallah du'aa'ii itti goonaa. Zaalima Rabbi lafarraa haa qaramu. Sagantaa Fannoo tokko jira Rabbi haa kan itti fannisu. erganu isa irratti Dhabama Rabbi isaan haa godhu. Ummata Jazaa uummata keenya Rabbi haa kafalu. Ummata meegaa miskiina sanaan liinkii mana irra isaa nu gubee ergitan. Horii isaanii gubee isaan ajjeesee biyyarraa Bakka. godaansisee abbaan biyya bulchus liinkii laalee sanaa tumatti ergitan. usee Gurbaanni akkanatti ummata keenya miidhe kana of dargaa karaa isaanii santu ol garagalee. Afaan agabuu afaan soomanaatiin. Inshallah Rabbiin isaan dachii isaaniin gara haa galchu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Yoo nu waraabdee achumarraa akkasitti meegaan nu ergitan dabarsina. Warri Waraabdanii yoo akkasitti nu dabarsitanii. Warri mattuu galatooma. Kana. Warri Waraabi akkasuma naa ergi guyyaa kanuma kan Finfinneetiin waliin qabsiifnee warri dabarsina. Dirredawaa galatooma. Waraabeen galatooma. Naannoo Siltee alaabaan galatooma. Aggaaroon galatooma. Hin baay'isin heerrumaa nu Jimma galatooma. Shaashamanneen galatooma. Akkasitti nu ergi. Ulfaadhaa Adaamaan warri Madda Walaabuu naannoo Madda Walaabuutii adda finciltan galatooma. Asallaan galatooma. Naannoon keenya naannoon arra fincilee jette hundisaatu mirga. Mirgaa bar mirga kana ibsachuu keessaa tokko. Mirgi immoo roorroo namaatiin horrisaniiti. Silaa maali gaa silaa waa jennu waa baay'ee jenna silaa iyyi iyyi naan jedha jennaan. Waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatan naan jedhe Jamaal iyyi. Iyyi iyyi kaashee musaddiqiyaa isaanii baasaa jennaan bahu ilmoo koo dhuguma jette silaa iyyi iyyi naan jedha jedhan. Nuyi silaa namni garii iyyi iyyi jedha. Anaa duraanuu iyyi iyyi naan jedhu. Akkuma kana. Ilaa waa'een dhimma majlisaa silaa uummanni Islaamaa Itoophiyaa yataamaadha. Silaa mirga kana hiriira sin barbaachisu waa tokko hin barbaachisu. Bakka bu'aa Islaamni bakka buufatetu gadi bahee isintu nuu jira jedhee dhaabatee falmee dhaabatee dhiiga sana achitti dhaabsisee poolisii barbaadu ajajatee mootummaa wajjiniin wal gargaarratee wanta godha. Amma bakka bu'aa waan hin qabneef bakka bu'aan keenya bakka bu'aa hamba biraati. Boolla bu'aa. Boolla maal bakka bu'aa boolla bu'aadhaaf hin ta'unne yoo bakka biraa buufte fa'i malee akka Fir'aunaaf haala fakkeenya hikmaa isaa olaaluu ta'e malee boolla bu'aatti iyyuu bareedaan ta'u boolla bu'aa namni hundi boolla bu'aa. Maaliif jennaan boolla kana bar nama gurguddaa bu'e bar ergamaa Rabbii bu'e boolla sana wajjin hin hawwan. Kun bakka moo biraa bu'uu qabaan jedha. Isumaayyuu immoo maa qaamni ilaallatu si yoom dadhabe namicha nana taa'e jechuun namni dadhabe hin jiru bar. Beekaatuma akkanatti dhiifame. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hoolaan abbaa gaarii argatte dubaala keessee rafti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota peejii Qilleensa Nasriidha. Inshallah wanni nuti jennu waan biraatii miti wanni hundi damiinnan keenya dubbatanii jiran hayyoonnan keenya. Haqa Wallootu nurra badee jira. Dhiigni Baddeessa dhangala'e bara 2 dura, dhiigni Shaashamannee Asaasa dhangala'e bara 2 dura, dhiigni Awwadaayee dhangala'e bara 2 dura bakkoota garaa garaa dhangala'e deemee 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 walii qabamee Wallorra dhaqee Wallorra dhiiga baay'ee dhangala'ee ni usamee namni hin dubbanne amma kun jilmaa caccaafii jennii maal jettanii gaa bakka takkatti fixaniitii Gondaritti sunillee ni usamee beeta kiristaana lamaatu gubatee saba san irratti maglacaa baasan jechuudha. Soba. Kan sanuu haa feeka soba photoshoppiidha. San irratti maglacaa baasan jechuudha masgiidota dila gubatee fi uummata Islaamaa dila dhiigni isaanii akka bishaanii dhangaleessanii dhiisanii jechuudha. Kanaaf insha Allah Eenyuun akka ta'an? Ummata Eenyuun akka bakka bu'an? Ummata muslimaa tuttuquun ummata muslimaa tokkoomsiti. Alhamdulillah, nuti bu'aa keessaa qabna. Islaamni diinii islaamaa oguu dhangalee, biyya diinii islaamaa keessa dhangale keessa namni nagayaan deemee numa hin galle hanga dhiigni islaamaa suni rabbiin gartee kaasaa kafalu jechuudha insha Allah. Warri waan kana duuba deemee qindeessuu fi kakallattiin dura bahee qilleensu faannoo wajjumaanu soomana iiddii jara kanaas fudhattee, warra duubaan deemuus fudhattee kutuu qabdi insha Allah. Nasriin guyyaa iidaa booda ummata muslimaatii fi ummata miidhamtoota sabaa sablammii biyya tanaatiif fuuldurri isaanii ifa ennaa bakka jirtanitti afaan soomanaa kanaan aamiin jaadhaa, du'aa'ii godhaadhaa. Guyyaa iidaa booda rakkoon biyya tana keessaa insha Allah akkuma roobaa roobni dhiqee haa dabarsuu jennaa insha Allah. Du'aa'ii godhaadha isinin jenna obboleeyyan keenya. Warra duubaan jirus, ka jidduu jirus, ka boodarra jirus hundaa'u, warra ummata bakka bu'ee gartee balaa bakka bu'ee ummata dhiisee balaa jala kutees hundaa walumaan haxaa'ii rabbi haa dabarsu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.